Jirtuu ilmaan biyya oduulee gurguddoo guyyaa rantanaatiin isiniima itti dhiyaadha. Guutuu viidiyoo kana daawwadhaa, walii dabarsaa, yaada keessanis itti barreessaa. Dura irratti hiriironni gurguddaan kan mootummaa Donald Trump balaaleffatu magaalota biyya Ameerikaa keessatti guyyaa rantanaa akka malee buqqee jira. Hiriirri kuni magaalaa Washington DC irraa eegalee ilaa hanga Los Angeles fi Seattle Washington irraa ilaa hanga New Orleans fi Floridatti kan bal'atu yoo ta'u, inumaatu namnilleen akka malee hedduudhaan hiriira kanarratti hirmaachaa jira jaaniiti odeessaa jiran. Hiriira kana keessatti himannaan isaanii guddoon immigireeshina, ikonomii akkasumas mootummaa Ameerikaadhaa tana yaada pirezidantiin Ameerikaadhaa xiqqeessuu barbaadu warreen hojii irraa yaasaa jiru kanaa wajjin wal qabatee akka malee balaaleffannaa jabaatu irratti gaggeeffamaa jira jaaniiti odeessaa jiran. Hiriironni kunis dhaadannoo hands off kan gaggeeffamu yoo ta'u, yoo xiqqaate hiriira 1,200 ol ni ta'a jaaniiti shalagaa jiran. Kanneenitti magaalotaa fi guruppiin adda addaa tan yoo xiqqaatte guruppii 150 tan yaada adda addaatii fi akkasumas himannaa adda addaa qabdu kanarratti walitti hirmaatanii hiriira kana bakka adda addaatti gaggeessaa jiranii jaaniiti odeessaa jiran. Hiriiruma kana wajjin wal qabatee dhaadannoon pirezidaant Trump fi akkasumas namticha Elon Musk jaaniinitti akka xiyyeeffachaa jirtu oduuleen ni addeessiti. Taaksiin takkaa'uu teeriif pirezidantiin Ameerikaadhaa biyyoottan addunyaa hedduurra kaa'ee tan pooyintii takkaa'uu qabxii 10 irraa ilaa hanga 54tti ol kaatu tuni akka malee biyyoottan addunyaa tana yaadeessaa jirti jaaniiti odeessaa jiran. Gama kaaniin biyyoottan takka takka yoo gartee deebii Ameerikaadhaaf kan deebisan taate biyyoottan biraa ammallee deebii akka Ameerikaadhaaf deebisuuf deeman kan kanaa wajji wal qabatee jechuudha itti yaadaa akka jiran oduun tuni ni addeessiti. Pirezidantiin Ameerikaa kan duraanii pirezidaant Obaamaan jijjiirama amma pirezidantiin Ameerikaa Donald Trump biyya Ameerikaa keessa gaggeessaa jiru kana ilaalchisee balaaleffannaa isaa warra taa'ee isa dhageeffatuu fi akkasumas miidiyaadhaaf gabaasa godhee jira. Akka inni jedhutti yeroo ammaan tanaa jijjiirama hama biyya tana keessa deemaa jira. Akkasumas uummanni biyya tanaatii fi yuunivarsiitonni adda addaa akkasumas kaampaanonni gurguddaanii fi warri heera eegu akka malee pirezidantii kana dura dhaabbatee yaada isaa ifaan balaaleffachuu qofa odoo hin taane hojiirra oolchuu qabanii jedhee dubbatee jira. Pirezidantiin Ameerikaa kuni pirezidantoota keessaa kan duraa kan mootummaa ammaan tanaa tana balaaleffate yoo ta'u, garuu aadaa gartee pirezidantii Ameerikaa keessatti yeroo hedduu pirezidantoonni dafanii pirezidantii hojiirra jiru hin balaaleffatan. Garuu jijjiiramni ammaan tana deemaa jiru kunii fi akkasumas pirezidantiin Ameerikaa Obaamaan kuni maqaa badaa waan qabuuf jecha maqaa isaa tolfachuudhaaf gabbahee dubbatee jaanii oduun adda addaa ni dubbatti. Warreen paartii Demokiraatii tokko tokko pirezidaant Obaamaa akka qeeqaa turan miidiyaaleen gabaasaa turan. Garuu inni yeroo gartee Harris pirezidaant Trump wajjin wal falmaa turte san qaceellotti isii tana hin gargaarree yaada jiru warri dhoosaadhaan maqaa isaanii oduutti hin goone dubbatanis akkasumas ni jiran. Kana qofa odoo hin taane torbaanuma dabre kana kitaabni biraa tokko namni barreesse kitaaba san irratti Obaamaan Harris akka filatamtuu fi ammaasis isiin nama dadhabaa akka taate dubbachaa ture jedhanii gama kaaniin isa kana komachaa jiran. Lolli biyya Raashiyaatii fi Yuukireen jidduudha ammallee jabaachaatuma itti fufaa jira. Akka oduun tun jettutti guyyaa irraan tanaa biyya takkaa'uu magaalaa pirezidantiin Yuukireen Zeleniskiin itti guddate san mootummaan Raashiyaadhaa samiidhaa fi misaayiliin akka malee dha'uudhaan yoo xiqqaatte lubbuu nama 19 olii akkasumas ijoollee xixiqqoo nama 9 illee ajjeesuu isaanii miidiyaan gabaasaa jiran. Lolli kuni as qofa odoo bakka sana qofa odoo hin taane magaalota biraa keessattis akka malee jabaachaa itti fufaa jira. Gama kaaniin Ameerikaan lola kana karaa tokko dhaabuudhaaf Raashiyaadhaa fi Yuukireen jidduutti nageenya uumuudhaan hojii jajjabduu akka hojjechaa jirtu miidiyaaleen gabaasaa jiran. Kana qofa odoo hin taane yeroo ammaan tana Yuurooppiidhaa fi akkasumas biyyi Yuukireen tuni lola kana dhaabuu akka hin feene immoo yeroo adda addaa oduuleen ni addeessiti. Mootummaan Israa'el lola uummata Falasxiinii irra gootu akka malee jabaattee itti fufaa jirti. Guyyaa irraan tanaa oduuleen adda addaa akka himtutti
gaazaa bikka duraan xiqqoo hafuura kannaniif san ammallee lola jabaa Israa'el irra banaa jirti jaanii odeessaa jiran. Yoo xiqqaatte guyyaa irraan tanaatii fi haala jidduutti nama 50 oliitu bikka mana barnootaatii fi akkasumas isaanii gartee yeroo salaata jiru mootummaan Israa'el tuni xayyaaraan bikka adda addaatti isaan kana dhooyte fixaa jirti jaanii odeessaa jiran. Guyyuma irraan tanaa mana barumsaa Gaza City School kan jedhamutti yoo xiqqaatte lubbuu nama 27 achitti dhumuunsiidha oduuleen addeessaa jirti. As qofa odoo hin taane bikka adda addaa Gaazaa keessatti mootummaan Israa'el samiidhaa fi akkasumas waraana lafaatiinis ummata fixuu akka malee itti fuftee jirti jedhan. Dhumarratti mootummaan Ameerikaadhaa piroosesa wal fuudhuudhaan giriin kaardii itti argatan kana suutatti akka malee jajjabeessaa jirti jetti oduun tun. Akka oduun tun jettutti heera akkasumatti foormii adda addaa tan guutanii fi gaaffiilee nama gaafatan mootummaan tuni akka malee jijjiiraa jirti jedhan. Kunis akka gartee ummanni yeroo wal fuudhanii akkasitti namni gartee itti heerume san giriin kaardii argatu piroosesa kana akka malee jabeessuudhaan nama hedduu kuffisuu barbaadanii jaaniiti odeessaa jiran. Jijjiiramni as keessatti tahee foormii haaree uumanii jiranii fi akkasumas heerri foormii san itti guutamuu qabus kan jijjiirame yoo ta'u kana qofa odoo hin taane akka mootummaan afaan irratti haasoytuu fi gaaffiilee ati itti gaafattu san guutuu siidhaa jijjiiruudhaan nama gartee sakaaleessanii akkasitti kuffisuu barbaadanii jaaniiti odeessaa jiran. Oduun teenya tanarraa tana fakkaatti oduu biraatiin hamma walitti deebinu nagaan jiraadha.